Harka fuudhee kabajamtoota daawwattoota wiirtuu miidiyaa irraa oduu galgala kanaan isinitti hima oduu waliin Allalisaa Lamuuti. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee 17ffaa isaatiin har'a geggeesse wixinee labsii waliigaltee liqii garaagaraa qorachuun raggaasisuu isaa mirkaneesse. Haaluma kanaan wixinee labsii liqaa birrii miliyoona 228 olii mootummaa Itoophiyaa fi waldaa misooma idil addunyaa gidduutti tajaajila waraqaa eenyummaa dijitaalaa hojiirra oolchuuf waliigalame qorachuun sagalee guutuudhaan raggaasisee jira. Akkaataa waliigaltichaa liqaan kun waggoota 38 keessatti kaffalamee kan dhumu ta'uunis ibsamee jira. Akkasuma gama biraan waliigaltee liqii doolaara miliyoona 200 mootummaa Itoophiyaa fi waldaa misooma idil addunyaa gidduutti hojiirra oolmaa piroojeektii barnootaa fi leenjii raawwachiisuuf waliigalames sagalee guutuudhaan raggaasisee jira. Liqiin kunis yeroo aaragalfii waggaa 6 dabalatee waggoota 38 keessatti kaffalamee kan xumuramu ta'uunis addeeffamee jira. Dabalataan manni marichaa piroojeektii misoomaa haaraa haroo booyyee raawwachiisuuf oolu liqa yuuroo miliyoona 83.5 mootummaa Itoophiyaa fi Xaaliyaanii gidduutti mallattaa'e qorachuun raggaasisee jira. Liqaan kun yeroo aaragalfii waggoota 16 dabalatee waggoota 30 keessatti kaffalamee kan xumuramu ta'uunis addeeffamee jira. Gama biroon manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii har'a geggeesseen wixinee labsii waliigaltee bobbii hojii mootummaa Itoophiyaa fi mootummaa Joordaan gidduutti geggeeffame qorachuun sagalee guutuu raggaasisuu ragaan mana maricharraa argame ni mul'isa. Oduudhuma mana maree bakka bu'oota uummataatiin manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee isaa 17ffaatiin miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa kan ta'an hojii geggeessaatii fi akkasumas immoo paartii sochii biyyaalessa saba Amaaraa kan hoogganan obbo Kiristiyaan Taaddaleerraa mirga himatamuu dhabu haqe. Obbo Kiristiyaan Taaddalee paarlamaa kagalan naannoo Amaaraa godina Goojjam dhiyaa naannoo filannoo Kwaaraatitti paartii isaanii Abiiniin bakka bu'uun kagalan ta'uun ni yaadatama. Erga paarlamaa seenanii booda walitti qabaa koree dhaabbii dhimma bulchiinsaa fi to'annoo baasii mootummaa ta'uun tajaajilaa kan turan yoo ta'u, erga naannoo Amaaraatti rakkoon nageenyaa mudatee garuu adoolessa darbe labsii yeroo muddamaa labsameen seeraan to'atamanii ji'a 7 darbaniif mana hidhaa keessa turuun isaanii ni yaadatama. Qondaalli paartii morkataa kun hidhamanii ji'a 7 booda har'a paarlamaan biyyattii mirga himatamuu dhabuu irraa molquu danda'ee jira. Paarlamaan biyyattii mirga himatamuu dhabuu obbo Kiristiyaan Taaddalaa molquun guyyaa tokko dura BBC'n ajandaa dhimma kanarratti xiyyeeffatu miseensota paarlamaaf ergame qorachuu danda'uu isaa gabaase. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii isaa idilee kanaanis ammoo mirga himatamuu dhabuu seerri biyyattii eeyyamuuf obbo Kiristiyaan Taaddaleerraa molquu isaa mirkaneessee jira. Itoophiyaatti maarsariitiin haleellaa gaazexeessitoota irratti raawwatamuu hordofuu dandeessisuu hojiirra ooluun addeeffame. Akka Addis Istaandaardii gabaasetti maarsariitiin haleellaa gaazexeessitoota irratti raawwatamu hordofuu fi galmeessuu dandeessisuu hojiirra oolu waldaan gulaaltota Itoophiyaa Editorials Guild of Ethiopia beeksisuu isaa addeessee jira. Maarsariitiin deeggarsa dhaabbata barnootaa saayinsii fi aadaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan UNESCO'n qophaa'e kun doorsisa, hidhaa, uggura, ajjeechaa, dhorkii eeyyamama qaballeessii fi miidhaa saalaa gaazexeessitoota irra ga'u akka galmeessu addeessee jira. Maarsariitiin kun marsaa jalqabaan afaan Oromoo, afaan Amaaraa fi afaan Ingiliffaan tajaajila kan kennu yoo ta'u, kabaja bilisummaa ogummaa gaazexeessummaaf gahee guddaa akka taphatus ibseetii jira. Ayyaana uummataatii fi akkaataa qabiinsa alaabaa biyyattii keessatti mul'atu ilaalchisee ayyaana uummataatti haalli alaabaan itti qabatamuu qabu seeraan akka mirkanaa'u gaaffiin gaafatame. Ayyaana uummataa fi akkaataa kabaja ayyaanaa murteessuuf wixineen labsii qophaa'e gosa alaabaa kabaja ayyaana amantaa fi ayyaana uummataa irratti agarsiifamuu maal ta'uu akka qabu ifatti akka agarsiisuuf gaaffii mana maree uummataaf dhiyaateetii jira. Gaaffichi kan dhiyaate wixinee labsii ayyaana uummataa fi akkaataa ayyaanonni itti kabajamuu qaban irratti qophaa'e bitootessa 3 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mana maree bakka bu'oota uummataaf yeroo dhiyaatetti yoo ta'u, wixineen labsii dhiyaate kun koree dhaabbii dhimmi isaa ilaallatutti gadi fageenyaan akka ilaalamu gaafatameetii jira. Mana maree bakka bu'oota uummataatti bakka bu'aa mootummaa akka ta'an obbo Tasfaayee Beeljigee labsicha dubbisanii erga dhiyeessanii booda koreen dhaabbii labsicha ilaallatu qabxiilee ilaaluu qabu jedhamee irratti akka mari'atuuf miseensonni mana maree yaadas itti kennaniitii jiru. Haa ta'uti malee garuu haga yoonaatti dhimma kana ilaalchisee murtiin hin dabarre.
Oduu dhimma fayyaatiin wal qabateetii jiruutiin ammoo naannoo Hararitti weerara dhibee koleeraatiin lubbuun namoota 3 darbuu Addis Istaandaardii gabaasaa irra qabatee ba'e keessatti addeesse. Weerara koleeraa naannoo Hararii fi naannolee Oromiyaa waldaan geessanitti mudateen guyyoota muraasa keessatti lubbuun namoota 3 darbuu fi namoonni 70 ol ta'uu dhibee kanaan qabamuu biiroon fayyaa naannoo Hararii beeksiseera jedha Addis Istaandaardii gabaasa isaatiin. Hoogganaan biirichaa Yaasiin Abdullaahi DW'tti akka himanitti sababni ijoo weerarichaa qorannoo laaboraatooriin kan mirkanaa'u ta'us roobii jimaata darbeerraa eegalee garuu giddu galeessa roobaa jiru balfaa naannawaa san jiru irratti faalama dabalataa uumameen akka ta'e shakkiitu jira jechuun himan. Guyyoota arfan darban keessatti dhukkubsattoota 70 ol naannoo Hararii fi godina Harargee Bahaa irraa wallaansa argachuuf hospitaala galuu fi kanneen 31 ta'an ammoo yaalamanii gara mana isaaniitti deebi'uus addeessaniiti jiru. Kanneen wallaansaaf hospitaala erga galanii booda lubbuun isaanii darbe 3 keessaa tokko Hararii irraa 2 ammoo godina Harargee Bahaa Araddaa Adeelee fi Aanaa Faadis irraa akka ta'es obbo Yaasiin Abdullaahi DW'tti himaniiru jechuun ka gabaase Addis Istaandaardii. Daawwattoota keenya oduun keenya mallee akkuma itti fufetti jira amma immoo gara oduu biyya ollaatti isin ceesisa. Daangaa Keeniyaa Itoophiyaa irratti bakka albuuda baasanitti lubbuun namootaa 7 darbuu hordofee mootummaan Keeniyaa guyyaarraa kana ibsa baasee jira. Guyyaa kaleessaa bakka albuuda baasanitti wal dhabdee dhalateerraan kan ga'e daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa gidduutti sababa hokkora uumameen lubbuun namootaa darbuun kan yaadatamu yoo ta'u Keeniyaan lubbuu namootaatiif akkasuma haleellaa dhalate hordofe taatee ta'e irratti ibsa kenniteetii jirti. Kaaba Keeniyaa bulchiinsa Maarsabiit keessa wal dhabdee boolla albuudaa baasuu keessatti dhalate lubbuun namootaa darbu hordofe mootummaan Keeniyaa ibsa guyyaa har'aa baase kanaan bakkeewwan albuudni kun itti argamutti agaa tasgabbiin dhalatutti sosochiin hojii akka hin jiraanne taasiseetii jira. Ministeerri bulchiinsa biyya keessaa fi biyyaalessaa Kituree Kaandik barreeffama marsaalee hawaasaa isaanii irratti maxxansaniin mootummaan isaanii hokkoraa fi gochaalee akka iddichatti mul'atu dhaabsuuf murtee kana murteessuu himaniitii jiru. Keeniyaa fi Itoophiyaan daangaa alatti michummaa addaa kan waliin qaban yoo ta'u lammiileen biyyoota ollaa kun lamaan taateewwan garaagaraatiin yoo walitti bu'an illee furmaanni hatattamaa kennamuudhaan hojiiwwan dafee qaqqabu akka hojjetamus ibsameetii jira. Namichi addunyaa kanarratti waggoota 70 oliif maashiniidhaan hafuura fudhachuuf baafachaa ture Paawol Aleksaandar umurii isaa waggaa 78ffaa isaatti du'aan guyyaa kaleessaa addunyaa kanarraa darbe. Paawol Aleksaandar daa'imummaan pooliyoon qabamuun mormaa gadi qaamni isaa guutuun laamshawee turuun isaa ni yaadatama. Miidiyaaleen idil addunyaa garaagaraa waggoottan 70 guutuu waa'ee nama kanaa gabaasaa turuun ni yaadatama. Sababa dhukkuba isa mudateen harganuu waan hin dandeenyeef bara 1952 kaasee ogeeyyiin fayyaa baqaqsanii wallaanuu lubbuu isaa oolchuu danda'aniiti jiru. Namni kun waggaa 78 guutuu maashina keessatti achitti soorachaa akka turellee miidiyaaleen gabaasaa jiru. Haa ta'u malee wallaansa kanaan boodas dhukkubbii pooliyoon isa mudatee of danda'ee hafuura akka hin baafanne dhorkuun kan eerame meeshaa namtolchee akka sombaatti gargaaruun Iroon Long akka siliindariitti fayyadamee keessa turuunsaas ni yaadatama. Maashiniin kunis siliindara keessaa qilleensa jiru hunda afuufee baasuun sombi nama kanaa akka bal'atu yookaan immoo akka banamu gochuun hafuura akka galchuu taasisaa turuun waggoota 78f akka jiraatu dandeessee jira. Paul jireenya isaa guutuu meeshaa kana keessatti yoo dabarsullee achuma keessa taa'ee seera baratee digirii qabatee ogummaa seeraan hojjetaa turuu seenaan isaa ni agarsiisa. Namni kun bitootessa bara 2023 keessa addunyaarraa yeroo dheeraaf nama somba sibiila keessa jiraate jedhamuun galmee dinqisiisoo addunyaa irratti galmaa'uun isaas ni yaadatama. Paawol Aleksaandar waggoota 70f sibiila keessa erga ture booda waggaa 78ffaa isaatti addunyaa kanarraa boqochuu danda'ee jira. Kabajamtoota daawwattoota wiirtuu miidiyaa oduun galgala kanaaf qindeeffanne kanneen kana fakkaatan turan daawwachuu keessaniif hedduun isin galateeffadha. Nagaatti.